Yaa shoofeera shoofeera daraa kee jaalalleen koo kiyyaa fuutee biyyaan bahin anaan biyya ormaatti maaltu na yaadataa qofaa nan hambisin qofaa nan hambisin adaraa. Yaa shoofeera daraa kee jaalalleen koo kiyyaa fuutee biyyaan bahin anaan biyya ormaatti maaltu na yaadataa qofaa nan hambisin qofaa nan hambisin adaraa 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 adaraa. Sirba armaan olii kana yaada keessaniin dhaggeeffachaa na faana bu'aa. Dargaggoota Oromoo lama biyya dhaloota isaaniitii wal fudhatanii ba'an yaadachaa na hordofaa. Dhimmichi kunoo akkasii. Caalaaf Caaltuun mana barumsaa tokkotti baratu turanii sadarkaa barumsa isaanii gargaraa ta'u malee kan baratan mana barumsaa tokkotti jechuudha. Caalaan osoo Caaltuu waliin waliin barin dura maqaan isaa Ganamoo jedhama ture. Akka ishee waliin jaalala eegalaniin maqaa isaa gara Caalaatti jijjiirrate. Karaa seera qabeessa ta'een jijjiirratee waggaa isheetti agarsiisu Caaltuun amanuu hin dandeenye. Jaalalli isaanii hinaafsisaa ture. Ofii isaaniirra waliif yaadu, ofii isaaniirra wal jaallatu ture yoo jedhame nama hin saalfachiisu. Jiraataan naannoo isaanii kan jaalala isaanii kana hin beekne hin jiru jechuun ni danda'ama. Dargaggoonni yookaan hiriyoonni isaanii Caalaaf Caaltuu jedhanii isaan waamu ture. Maqaan Caalaa Ganamaa Ganamoo ta'uu Caalaa fi hiriyoota isaa muraasa qofatu beeka. Caalaanis maqaa dargaggoonni biyya sanaa baasaniif kana irratti hundaa'uun maqaa isaa Ganamaa Ganamoo dhiisee Caalaatti jijjiirrate. Caalaan Caaltuu dursee mana barumsaa waan xumureef hojii argatee godina biraa deeme. Caaltuus of biratti fudhate. Haa ta'u malee jaalalli isaanii hinaafsisaan sun akka duraatti itti fufuu hin dandeenye. Jireenyis isaanitti ulfaate. Maatii irraa fagaatanii jiraachuun qormaata tokko. Inni kabiraan galiin argatanii fi baasiin isaan barbaachisu walgituu dhabuun qormaata biraa isaanitti ta'e. Ni qoramanii murteen isaanii sirrii akka hin turre wal qeequu eegalanii qeeqni isaanii gara wal dhabbeetti guddate. Obboroo guyyaa abaaramaa tokko Caalaan hoggaa hirribaa ka'uu Caaltuu of biraa dhabe. Yaadannoo xiqqoo. Hanga barri darbutti fagaadhee deemeera. Uumaan eegumsa isaa siif haa baay'isu. Jabaadhu, na hin barbaadin kan jedhu of biratti arge. Ergaa ishee kana akka dubbiseen utaalee sireerraa ka'ee bakka buufata konkolaataatti fiigichaan qajeele. Awutobuusiin hedduun namoota fe'ate guurratee buufata konkolaataa keessaa duraa duubaan yaa'aa ture, ba'aa ture jechuudha. Awutobuusiin sadii ba'ee arfaffaa irratti awutobuusii gara Finfinnee deemu tokko keessatti shamarree wayyaa Caaltuun uffattu uffattee karaa foddaa teessu tokko arge. Rukuttaan onnee isaa garmalee dabale. Ishee ta'uuf dhiisuu osoo adda hin baafatin awutobuusicha duukaa fiige. Intalattiin imimmaan haxaa'achaa harka nagaatti jedhu ol fuutee itti mirmirsaa turte. Nagaa itti dhaamte jechuudha. Caalaan saffisaan fiigicha isaa dabalee konkolaataa yookaan awutobuusii kana faana fiige. Haa ta'u malee konkolaaticha bira ga'uu hin dandeenye. Ciraadhumaan konkolaatichi saffisa isaa waan dabaleefi ija isaa duraa fagaachaa deeme. Xiqqoo turee. ija isaa duraa dhabame. Caalaan abdii kutate, gara itti deemuu fi itti deebi'uu wallaale. Dadhabee ofirra gadi taa'e. Taaksiin magaalattii keessa jiran kallattii adda addaa irraa nama guuranii fidanii buufata konkolaataa kana fuula duratti dhangalaasu. Imaltoota biyya adda addaa irraa dhufanii magaalattii keessa bakka adda addaa deemuuf ka'anis guurratanii deemu. Kana gidduutti taaksiin sirba Daawwitee Mokonnin sirbisiisaa jiru tokko nama fe'atee hoggaa ba'aa jiru arge. Utaalee ka'ee fiigee balbala konkolaataa cufamaa jiru harka gargaara konkolaachisaatti qabee seene. Konkolaachisaa fi gargaaraan minibaasiin isaanii guuteera, bu'i yoo jedhaniillee isaan hin dhageenye, hin bu'u jedhee dide. Konkolaachisaan isaa haasofsiisuuf jecha sirba sirbaa ture sana cufe. Caalaan yeroo kana sagalee isaa ol kaasee iyyee, "Hin cufin, hin cufin, ani buusii baasii namni kana hundi keessa jiru sii kaffaluun sii kaffala, sirba kana hin cufin maaloo, hin cufin maaloo," jedhee sagalee boo'icha qabuun iyyee kadhate. Imaltootattis ta'ee konkolaachisaa fi gargaaraatti dubbiin ni bitaacha'e. Kana gidduutti barattuun Caalaan ishee barsiisaa jiru tokko, "Ani bu'een konkolaataa ka biraa itti aanuun deema. Barsiisaa Caalaan hin bu'ani, kanumaan adeeman," jettee dhiiftee buute. Minibaasichi balbala cufatee karaa eegale. Konkolaachisaan sirba Daawwitee ol kaasee baneefi. "Yaa shofeeraa, shofeer, shofeera, daraa kee jaalallee koo kiyyaa fuutee biyyaan ba'in. Anaan biyya ormaatti maaltu na yaadataa? Qofaa nan hambisin adaraa, qofaa nan hambisin adaraa," sirba jedhuudha. Caalaan awutobuusii Caaltu fuudhee deeme sana yaadachaa sirba kana kaaseta sirbaa jiru duukaa bu'ee sirba ture. Gargaaraan minibaasichaa Caalaa faana bu'ee sirbaaf ture. Konkolaachisaan akka nama hunda harcaaseen Caalaan akka hin buune gaafate. Balbala minibaasii isaanii cufanii gargaaraa waliin waan isa quunname gaafatanii. Yuunivarsiitii irraa eebbifamee ogummaa barsiisummaan mindeeffamee magaalaa sana erga dhufee reefu waggaa 2 ta'uu, jaalallee isaa erga fidee ammoo baatii 8 reefuu guutuu, har'a ganama bariin ergaa keessee fi isa dhiistee kan badde ta'uu, ishee barbaacha gara buufata konkolaataa hoggaa dhaqqabu awutobuusii gara Finfinneetti imalaa ture keessatti kan ishee arge ta'uu, osoo awutobuusii faana fiiguu kan jalaa miliqe ta'uu fi bakka deemu wallaalee bakka ta'aa jirutti minibaasiin isaanii sirba Daawwitee shofeera kadhatu, jaalallee koo fuutee biyyaan bahin jedhee shofeera kadhatu sana sirbisiisaa waan dhufee fi miira keessa galee utaalee konkolaataa isaanii kan seene ta'uu ibseefi. Isaanis guddaa hedduu gaddanii gorsanii guyyaa guutuu akka isaan waliin oolus kadhatanii, haaluma kanaan gabbinaa konkolaachisaa bira taa'ee isaan waliin sirba Daawwitee kana komokkomaa oole. Galgala irbaata humnaan nyaachisanii mana isaa biraan ga'anii deebi'anii, inni garuu akkuma ol seeneen waa'ee Caaltuu yaaduu eegale. Sirbi Daawwitee deddeebi'ee yaada isaa keessatti dhufe. Bilbila isaa irraa banee dhaggeeffachaa duukaa sirbuu barbaade, garuu bilbila isaa chaarjii fixee cufeera. Ni aare. Silas. Kana booda bilbilli maal naa godha? Maal naaf dabala? Jedhee siree gubbaatti bilbila isaa darbate. Ofii isaatiis siree irratti lafa dha'e. Sirba Daawwitee irraa garuu fagaachuu hin dandeenye. Ga'ee halkan ishii kanan qofaa buluu boraatii hammadhee wayyoo ya qorrasaa. Jaalallee koo maaloo bakka ati hin jirree na sossodaachisaa. Koottuutii deebi'i hin barleessu sinki isaa. Maal jedheen si fidee gaafa biyyaa baatee warra keessan jalaa namni maalluun jedhaa waadaa gaafa jaboo adaraa jaalalaa. Anas si jibbe moo sumatu na jibbe eenyuun wal komataa? Mana ho'aa dhiistee biyya hin beekne dhaqxee maaliif qofaa taata? Yaa shofeeraa, shofeera daraa kee jedhee sirbaa. Alliphii keen dhabee as geesseetti jechuu eessan si barbaada? Of biraa si dhabuus kan dur dabarsine yaadadheetan gadda. Natti deddeebi'ee jaallatanii dhabuun egaa maal naaf wayyaa? Utuun si jaalladhuu qofaatti na gattee maaliif baate biyyaa? Yaa shofeeraa, shofeer adaraa kee. Jaalallee koof kiyyaa fuutee biyyaan ba'in. Anaan biyya ormaatti maaltu na yaadata? Qofaa, qofaa nan hambisin adaraa.